بربادي مالكوتي ميلا لازم أكاتا مرتجوتو بهمزة شيء جابر تيادني وان كان فيدي سرت لا أجنا كمان لا تكيسي كيسي جديم جورجين كماسي تونغما نامي ولا تبوين سي بيجاربا كوني ربا جولن بيجاربا تمخو ودول ديفتمي إتي ماريا إتي خرفتني أجندا كوين نابس كوين أجندا بيجاربا أنا يمني سودر بايدو نمني مخو دول كا جداني وان جورجين أرسيتهم waan intaltee argee ta'e marsiite tu intala argee rabirri nyaatee inni gadi ndeyna kunnuu milkaa'aa jedhan ambar waan isaan misinjira keessatti dalaganii beeka baay'ee ana maan waa iddoo yaasuun barbaadu waan isaan misinjira keessatti dalaganii beeka waan ta'eef uummatuma gurguddaan cubbuuna aldiinakum sun immoo akka isin hin milkooyne akka isin miskiina ficcisiisuuf as gubbatti hojjechaa jirtan murtii guuta tokkoffaa mataan isaa hattuudha hattuun yooma hanna namaa himatti laal kana bara kana jiru murtii guutaan hattuu hannummaa jala yoombe machi hawaataa'u eenyu baase murtii guutaan hattummaa jala hattuu guddaadha eenyu hattummaa jala baase matee macheeno keenya inni harkarra qabnee olii gadi fiinaa dhugaa simti fakkaatan hattuu guddaa akka Itoophiyaa fite kakuma dhibba lamaanii nama ajjeesi jedhu murtii guutaan wishaa likkii teessitti himna jechuudha kuma dhibba lamaanii nama ajjeesisi jedhee kan nama ajjeesisuudha karoora baafatu kan ammoo isin arraan tana goota isinii ta'e jechuudha arraan tana miiliyoona 10 baasaa galgala kana hamsaa shechaa birii fi abanu faatu dhufa galgala kana nafina miiliyoona 10 baafna miiliyoona 10 baafta hudduu abbaa keetii sitti kanne antana sattau sitti kanne jaalattee jaarsa kiyyetti itti kanite jaalatteeti hudduu siitiif deemte itti kanite jaalatteeti kan ammoo ati wanti si iyyisu maali mina abbaataachuun ana baan fedhe arra birrii miti birrii miiliyoona 10 jettaniisin miiliyoona 550 zonaa kanne wallahi laazim ni nyaadda rabbiin uumiyaan isin kadhe ni nyaadda gittim godhe nyaadda eenyu nagaaba tokkoo keessa nagaabachuu dandeessa maaliif jaartiti yoo ta'eef karaan barbaadeen jaalalleetti jira nyaachuu mirgaa qabu kan ammoo gabbaa ajandaa ijoollee biyya arabaa dhaggeeffadhaa isinitti hima sirriitti ajandaa ijoollee biyya arabaa godhuudhaaf joorjii waan gamanateef tun waan gamanateef nuu milkaa'aa jedhanii fidan malee ijoolleen arargee dhalaan arargee tajjara kana kan himatti yoo xiqqaate baay'ee yoo xiqqaate na dhaggeeffadhu yoo xiqqaate dhalaa 20 ol ta'a dhalaan argeeta agartee dhiirtii warra amma fakkeenyaaf arsii keessa arsii horra nyaatu argee keessa argee horra nyaatu hedduutu jira ani akka dhuunfaa takka jaalaati namni dhufeenatti matee nama qallaalii miti nama hedduudha kan namaa raan dubbatiin machee tasakka miiliyoona 15 akka shari'aa islaamaa caalaa bara ajandaan akka ganama gad dhufeen nu jalaa didee bara caalaa bara ajandaan akka ganama gad dhufeen dhiirtii teenya jiru ajandaa wallahi ijoolleen akkam jettee mana kana jajjabaatti dhaggeeffadhu naasima wallahi ijoolleen arsii kunturroon dhiira keenyaa saaloo mallaan ergee kunturroon teenya bidatte jaadee jalaa dinne ijoolleen teenyas jalaa dinne maata jenni laal ijoolleen ganama akkamitti mana taarsiidha akka itti manatteen sii maadhaan badhaamee tartiibaan viidiyoon si dhageessa harmallaan ergee miliyoona 15 kunturroo dhiira arsiidhaa bitattee maayikiin arsii jaanii mana banatan ijoollee teenyaan maaliin jedhu nam tokko ijoollee kana afaan deemsuu maanii beekadhu malaan amma jinis mana banatan jedhe ijoollee wal fitte beeka isiniin beeka waan tajaajil maal hararau obboleessa kiyya keeshni jaartii jaarsatti haraame qabu keeshni jaarsaa jaartatti haraame qabu shari'aa islaamaatti akkana jiraadhu halal guyya nyaata halal guyya nyaatu halal guyya Qur'aana kuullee kanatu ta'a Qur'aana kuullee kun waan dhugaati wayi kuni waan dhugaati fudhu gaafa ajandaa tokko fiddeenes gubbatti maqaa kutaatiin dadhuftan saniyyuu maqaa kutaatiin wal qabattanii na addiinakum ajandaan kun nu baasaa nun baasu addalaaladha ajandaa isin baasuuf ajandaa isin salphisuuf ajandaa isin kuffisuuf fi ajandaa isin dabarsu adda baafadha maannoo ajandaa kana eenyu fidi isin jedhe ajandaa jaasaaf jaartii dhaggeeffadhu murti guutoo gaafa ajandaa fidee gad darbu gaafa ijoolleen biyya arabaa muka hudduu wal keeysu hattu an ajandaa kana keeysan jiru ja dhaggeeffadhu keeysan jiru ja dhaggeeffadhu habiibi ummata furuuna jedhee murti guutoo nama ijoollee arsii kana bar anamma xiqqaa kun bar anamma ilaa sabboona tokko siraas dhugaa jirtu walitti baay'ana waan ta'eef anamma xiqqaa kun osoo ijoollee arsiitiin waan fedhe jechaa kun gurguddaan kun daa'ima jedhaniiti na dhiisan gurguddaan kun xiqqaa shaara jedhanii dhiisan namni akka kiyyaa namni yoo balleessallee namni irra laalu jiru naa dhiisa gurguddaan akka murtii yoo ta'u ummata fir'oonaa isaanii ture ummata arsii kanaan kijibduu arra gaggeemteeti waan jaartii tante dantaa dhuunfaa kan keetii wal dhabdanii jalawaati
aha jaartin tante sigara baate jaartin tante si michu rabbi achi mu kala dufte di asra fidda waqti ala dhaggeeffadhu wal bayna waan si jaatni si bayna nama dhaggeeffadhu nama kuma takka ijoolleen teenya taarsiitii fi taarargee dhaggeeffadha namni walis ni lola walinis ni tola jechuudha lolli ilaa iddimee ittiin fufu nageenyinni ilaa iddimee ittiin fufu ajandaa kaayiroo irraa ka'u takka jee ajandaa feemasoota biyya keessaatii ka'u hanga turii keessa jiraatti ni saabina sababni isaa warri kaayirootis maallaqa nyaatee dubbata warri feemasoonni biyyaatis maallaqa fudhatee dubbata ana kabeeku isinitti wallahi lasiim maallaqa ammalee gabbaanii liifirra dhufan maallaqa ammalee gabbaanii dubbatan ajanda sheerooben nageenya jiti sheerooben maallaqa ergin jenneen rakkataa bira dhaquudhaaf maallaqa naa ergi ammaan dhaqan jenne maalayyaa duriyyee dhobboleeyso kanaafi ajandaa biyya kaayirootii fi ajandaa gartee biyyarraa ka'u feema keessa wallaahi hanga turii keessatti jiratti ilaalina akkamma jirtan kanatti tokkummaa keessan jabeessa ijoolleen arsiitii fi hararga obboleeyyanii hundi keessanuu wal loltanis wal tumtanis wal qubsitanis ajandaa namaatiif gurran kanneena yoo waa badan akkatti gaafannuutu jira akkatti wal gaafannuutu jira saniin alatti bututtuun gartee faalaarri manaa jalaa baduu fi warri maallaqa nyaatee asirraa afaan banu biyya biraa tattaa'ee hundisi kijiba oofti afuuftuun hanga yoom shama akkam jirtu salaamataan dagan salaam alaikum kaisinin jedhu namni birrii intala sanii nyaate tokko faara gefadha milyoon gurbaan ijaalatte malee birrii ittiin ergine gurbatti joorjii abbuutti birrii ergine ni jaalatte qofa birrii namni irraa nyaate eenyu hamzaa sheejjaa birii fi murtii guutoodha birrii intala ka nyaate fidaniitti jarri lameen hattu duraan iyyuu murtii guutoon hattu guddaa hamzaa sheejjaa biris hattuudha jechuudha jarri lachuuyyuu hattuu gurguddaadha waliigalle hattoota jarri gurguddaan san hundinuu gurra hattoota hattuu fi hattuun akkamitti nama kasasti hattuun akkamitti hattuu himatti jarri fufuu hattuudha warra miidiyaa hara dadhabame warri miidiyaa hara abaarsa xiqqaa fi guddaa gurra seenedha jarri ifufuyyuu maa hayyima joorjii abbuu birrii ni nyaate takka hin jirtu isintu nyaate hamzaa sheejjaa biriif murtii guutoo isintu nyaate anatu isin jedhaa jira ana reekarri isin qabaa shut aamochi eessaa nyaatanii fiddanii joorjii abbuu deeftan joorjii abbuu qulqullu king of king yaa rabbi nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi jechuun kanaa isa guddaadha obboleessa kiyya jaalibsa akkanaa akkasi osoo hin jenne bakka rabbiin si baase habiibi nama piraayiveetii gurguddaa meeqa wajjin dabarsine habiibi jaarraa kana keessa nama gartee iccitii jabaa nama gartee fakkiisuu hin qabne nama iccitii jabaa wajjin dabarsine jireenya keenya kana keessatti waliin dhufne iccitii ajaa'ibaa osoo gartee akka nama kaanii buutu akkas hin jenne nama jireenya kana keessatti waan hedduu wajjin dabarsine piraayiveetii gurguddaa wajjin dabarsine keessa alaa kulli haal baga hamtuu ta'een dhagahini baga rabbiin si baase jechuun barbaada habiibii balaan sin arkin ammallee wallahi balaan sin arkin baga rabbiin hundumaafu balaa jalaa rabbi si haa baase ammallee sin arkin jedhan miidiyaa irratti yeroo nama gartan irra guddaa budaan nama fakkaatee nama jala deemaa oolu akka saahibaa fakkaatu gariin budaa jirata jiruu ta'een feene ana ammoo waan san hedduun argaa halaalattiin an nama nin beeka halaalatti amala ni qabu mallattoonni siif yaadu gartee waan inni qabu halaalatti hin beeka wallahi jiruu tiyya keessatti ammaa miti amma egaa miidiyaa rabbee miti lafattuu ani namni kun wasaqaa badaa halaalatti hin beeka budaasii ni hin beeka kanaaf halaalatti yogguu nama gartanii iyya namaatti irraa nama hambisaa wallahi dhageeffadha keessaafuu budaan wallahi ishaadha ያላንተ ጌታ ደስታ መች አለ ያላንተ አምላኬ ሕይወት መች አለ ስምህን ጠርቶ የተማጸነ ከእሳትም ወጣ ከሞትም ዳነ እጆቼን ይዘ አንተ የመራ ስንቱን አለፍኩ ስንቱን መከራ ለካ ሲያልፍ ቀን ሁሉም ይረሳል ረሃብ ስደቱን ማን ያስታውሳል ያላንተ ጌታ
ደስታ መች አለ ያላንተ አምላኬ ሕይወት መች አለ ስምን ጠርቶ የተማጸነ ከሳትም ወጣ